عليك يا حبيب الله صلاة دائمة مع دوام لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، عدد معلومات الله، محمد رسول الله، رب صل على محمد بن عبد الله، صلاة الله سلام الله عليك يا حبيب الله صلاة دائمة مع دوام لا إله إلا الله. بسم الله maqaa keetiin banadhe، الحمد لله galata galfadhe. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Asuman abdadhe yaa faarfamaa faaruu teetiin dheebadhe, gargaarsi hoosuma siin gargaarsifadhe. Himeen fiituu silaa nimaatee dubbadhe, waan ati naa taate hoggaanii yaadadhe. Faaruutee barbaada sifachi kaadhe, jechi natti kaate yaa Rabbi rakkadhe. Silaa finna dhiiftee tuma si faarfadhe, ruhii tiyya tanaa silaa ragalfadhe. Yaa Rabbii koo harkaan sitti ol qabadhe, naa tahi yaa Rabbii kiyya si kadhadhe. Harkadhu naan ji'i yaa Rabbi yaa Allah. لا إله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. معلومات الله، محمد رسول الله، رب صل على محمد بن عبد الله، صلاة الله وسلام الله عليك يا حبيب الله صلاة دائمة مع دوام لا إله إلا الله. يا ربي يا ربي ربي يا الله، دلمتي نمدنا لو أبي خرافار تنتبه har'aata qooladhee dadhabetti gahu waan irraan buqqaane beekamaa ta'u. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته، حياكم الله وبياكم، نجا ولا فيا. Abdiin tantoosuma rabbi ya Allahu، لا إله إلا هو رب العالمين، لا رب سواه، فإنه حسبي وحسبنا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله عدد ما وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Obboleeyyan Islaamaa، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Eeyyee, akkuma mata dureen jettu, mata dureen maal jetti diroo? Mokkora jiruu addunyaa tana firraa eegii jetti. Addunyaan nama mokkortii diroo. Addunyaan addunyaa jala yoo deeme namni ni khasaara jechuudha. Mee hanga xumuraatti gurra sinaaliqee isaa hanga xumuraa numa dhaggeeffadhu, ati dawaa siin dhabu. Gorsi kuni hoggaa waa dhageenyu beektaa, namni huccuu hoggaa dhiqu bishaan qofaan xurii irraan baasu. Saabunatti godhaniiti dhiqanii irraa baasan. Gorsi qalbiidhaa dawaadha. Qalbii namaa tana ni qulqulleessa. Tanaaf haa jabaannu mee. Rabbi سبحانه وتعالى fitinaa gartee فإن الله أكثر hedduu quraana keessatti bakka hedduu keessatti mokkora jiruu addunyaa firraa eegaa jira Rabbiin. Bakka hedduu keessatti mokkora jiruu addunyaa kana firraa eegaa. Halaaka qabdi. Nama gowwoomsiti. Nama dayiti. Jannata nama dhoorkiti. Aakhira nama dhoorkiti. Booddee sheena nama fiddii jira Rabbiin, hedduu hedduu irraa eega jechuu, if eegaa jira jechuu Rabbiin. Duniyaan tun hoggaa ilaalan ni bareeddi. Namatti tolti. Garuu aakhiraa namarraa kararraa nama meeysitii jira. Tanaaf Rabbiin سبحانه وتعالى akka jedhu اعلموا jira. Beeksisa jechuudha. Beeksisa Rabbiiti. Rabbiin akka inni jedhu beekaa yaa ummata, yaa ilma namaa beeki. Beekaa yaa nama addunyaarra jirtan. اعلموا ja Rabbiin, beekaa إنما الحياة الدنيا bar jiruun addunyaadhaa ta isin irra irratti wal ajjeeftan tun, ta irra wal tuffattan tun, ta irra wal jibbitan tun, hii ta irratti hamtuu walii yaaddan tun, hii si galtee abbaaye, jiruun addunyaa kun hammeenya sii keeysa ka isin wasanaan daangaadhaan wal fixxan, ka ollaan wal hin feene, ka firri wal hin feene, kan haati manaatiif abbaan manaa wal jibbitan, kan ilmoo fi gartee abbaan ilmoo fi haati abbaan wal hin feene, jiruun isin akkana wal jibbitaniif funyaan wal qabattaniif tun. Laal. Jiruun isin akkanatti iftuulummaa fiddanii wal tuffattaniif tuni innamal ciilamuu beekaa ja Rabbiin. Isin jiruu tana laaltaniiti wal tuffattanii miti ja Rabbiin. Jiruu fokkottuu tana mee dhagge laalaa ja waan isin ta'e. Ciilamuu beekaa annamal hayaatu duniyaa bar jiruun addunyaa bar cabacoltuni jiruun addunyaa ta isin irra jirtan tuni ka irra waartan isinif fakkaattu tuni ka guyyaa irraa deemtan hin beekne jiruun isin irra wal fixxan tuni la'ibun tapha qaamni ittiin taphatu qaamni ilma namaa jechuu walahuun ammallee heewasaa waan iimaana irraa nama heewasuudha. Maal ja Rabbiin? Walahuun si heewasti, Rabbi irraa si heewasti, karaa Rabbi irraa si heewasti, karaa hunda irraa si deebifti jechuudha. Walahuun taluhu bihi alquluub jechuu tapha qalbiin ittiin taphattu jechuu bara. Tapha qalbiin ittiin taphattu namni dhugaa jala deeme tapha sani jechuu. Tapha qalbiin ittiin taphattu kan qaamni ittiin heewasamu kan qalbiin ittiin heewasamtu. Akkana bar dubbiin tapha sanii jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala walahuun waziina waziinatun Rabbiitu jaabara walahwiidhaa fi ziinaadha isiin bareedina ifiin ittiin bareeffamtan bareedina jechuu. Maaliif bareedina isin isiidhaan bareedina ittiin arkattani addunyaan tuni jechuudha. Watafaakuruun dhaadannaadha. Beeynakum jidduu teessanitti waan isii jiddu keessa jiruun aangoodhaan walitti dhaadachuu akka aangoodhaa meeshaa addunyaadhaa waan kana hundaan walitti dhaadachuudha. Yaa. Ammallee bikatiratil amwaaliin qabeenya hedduu wattakaaturun fil amwaali jechuun qabeenya hedduu tokko hoggaa qabu nama qabeenya hin qabne ittiin dhaadachuu jiruun addunyaa tun ta isin akkana gootan tun hi watafaakhurun beeynakum wakadhalika takaaturun fil amwaali ilmaan walirra hedduu qabaatanii kanaa walit dhaadachuu ammaas akkasuma bar Rabbiitu jaa aakhira waan isin taate nuu hiikuu deema bara kiyachaa jiru Rabbiin jiruun isin qalbiidhaan biizii taatanii ibaadaatti wallaaltanii firatti murraa murtanii waa meeqatti wal gootan kuni hi jiruun gartee isin ilmaan qofaan irratti ilmaan hedduudhaan nama walittiin dhaadachaa jirtan kuni kan qabeenya hedduu walit dhaadachaa jirtan kuni fakkee isii isinii himuu ije Rabbiin kamathali ghaythin akka fakkii roobaatiya roobni samiidhaa hoggaa bu'u akka rooba samiiti jee addunyaan tun roobni samiidhaa hoggaa bu'u kamathali ghaythin a'jaba al-kuffaar warri dachii qotu gabaroonni dachiin warri ooyiruu qotu kuni rooba san hoggaa arkan itti gammadan way arra barana midhaan tole janarra barana dhiisi gaa dubbiin ajaa'iba janiiti ittiin gammadan jechuu duuba hoggaa isaan gammadan midhaan dachii tana keessaa hoggaa ol meeyre gurraachi meeyree gaa arra boqqolloonis mishingaanis xaafiinis waa hundaa asiin harkanii qamadiis maaliin siin jaa kana hoggaa harkanii fataraahu musfarran diimattee gad deebiti. Ka duraan bareedduudha ooyirummaan kalee bareedduudha arra bifa biraatti jijjiiramte jechuun. Yeroo san keessatti du'a Rabbiin subhaanahu wa ta'ala midhaan kun magarroon irraa kara biraatitti jijjiirama jechuudha. Goggoga. Kanagaa eega gurraachomee tolee akkas tahee duwwa eegas booda Rabbiin subhaanahu wa ta'ala caccabsee akka bubbee wanni godhee kota. Ooyiruun bakka duritti deebiti jechuudha. Ooyiruun bakka duritti deebiti. Summa yakuunu huxaaman huxaama tahee khalaas faayidaa dhabee kota jechuudha. Akkana mudataaya. Duwwa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jee? Summa yaj'alu Allahu duwa Rabbii waan kana itti caccabsee kochiisee akhiratti duwa adaaba laaleessaatu jira je fakkii godhe Rabbiin. Fakkii godhe kaafiraaf adaaba jabaatu jira munaafiqaaf adaaba jabaatu jira je. Wa maghfiratun araaramaa jira ammaas eenyuuf Rabbirraa warra dilii isaaniitirraa tawbate mu'mintootaaf jaalala Rabbiitu jira Rabbiin irraa jaalata isaanis Rabbirraa jaalatan mu'mintoonni jechuudha. Du'oomal hayaatu duniyaa yaa jara keenya jiruun isin isii jecha wal fixaa jirtan tun ta isii jecha wal jibbaa jirtan tun ta isii jecha rahima firraa muraa jirtan tuni wamal hayaatu duniyaa barisii waan taane meeshuma deemuu teessu namarraa zaa'ila ni deemti tan namaaf hin sabanne. Wamal hayaatu duniyaa illaa mataa'ul ghuruur meeshaa nama deeydu jechuu tasii wajjin waar tasirraa deemuu teessuu yaa maaliif hanqa feete qananiitus hanqa feete rahaa keessatti hirkattus. Tujjaarummaa booda miskiinummaan dhufiinsii siin oolu, irraa deemuun keetii sin oolu yaa. طيب، وقد ضرب الله، ربين فكين ديت ما سكجي، واضرب لهم، أمة غرتي خنا فكين دي إنيوف منافقتوتا ورا غرتي الدنيا، أمة الدنيا جل فيه، خنما الدنيا بتتو خنا خن غرتي الدنيا مجالة خناف، ربي سبحانه وتعالى فكين دي جيني فكين ديف جتشم. طيب، واضرب لهم، فكين جرا خناف دي جي، إنيوف؟ Warra gartee addunyaa jaalatee jala fiigu kanaaf. Subhaana rabbiin akka واضرب لهم، fakkeenya dheef warra addunyaa jecha wal fixu kana, warra addunyuma jala fiigu kana, ka kanaa jecha firummaa firraa muru kana. واضرب لهم، fakkeenya dheef، مثل الحياة الدنيا، fakkii jiruu addunyaa kana ibsiif jara kana. Jiruu tun galinii fi addunyaa tun galinii fi waan addunyaan taateen hubatini fakkeenya dheef yaa Muhammadow صلى الله عليه وسلم. Ji'e rabbiin jiruu duniyaa kuni كماء أنزلناه، isiin fakkiin isii akkuma bishaan nuti samii buufneetiyya. Bishaan suni dachitti makamee, bishaan sun midhaan achirraa meeysee magarsee, midhaan sababaa saniin meeyree, ooyiruun toltee, waa hundinuu tolee, san booda rabbiin سبحانه وتعالى du'a waan kana oo gubee dhabamsiisee qilleensatti fidee achirraa dhabama godha jechuu fakkii kana jechuu. Kaafirri garuu bareedina addunyaa kana itti gammada, itti miidhaga addunyaa kana fedha jechuu. Gara isaa kana qubata, aakhiraaf irraa irraanfateeti addunyuma qofa jala dalagachuu deema. Mana addunyaan ijaarrata, mana aakhiraa ni irraanfata. Ammoo muuminni, namni rabbii isaa sodaatu, haajaa isaa addunyaa irraas ni fudhata. Qabeenya yoo rabbi isaaf kenne ni sadaqatee, khayriinis dalagee, fira isaatiin maxxanfatee, khayrii hundaan dalagee ittiin hin dagamu, aakhiraas ni dalagataa jechuudha. طيب، addunyaan tuni دار ممر، ganduma karaa irra dabrani، وليس دار مقر، bakka umrii zalaalam irra ta'anii mitiya. وإذا أعجب بها، hoggaanii fi namni addunyaa tana jaalatee aakhiraa yaadachuu baate, kuni rakkoodha. Namni muumina ammoo addunyaan tun isan dayitu, maaliif lubbuu isaa tanarratti isa mokkortu, rabbi yaadataaya. والله، ربنا عز وجل، خلق، ni uume، زينة الدنيا، bareedina addunyaa kana, miidhaga isii kana ni uume، fitnaa, mokkoraaf, namaan mokkoruuf uume. Ilma namaa kanaan mokkoruudhaaf rabbiin سبحانه وتعالى kije: إنا جعلنا ما على الأرض، waan dachii irra jiru kana hunda nuti ni goone، زينة لها، dachiidhaan bareechinee je. Waa hundaa'u, waan dachiin baaftuu fi waan isiirra deemu, waan namni itti haajamu hundaa'u ilma namaa kanaa baafneeti namaaf harkamsiifnee duwwa. لنبلوهم، isaan mokkoruuf akkas goonee je. أيهم، isaanirraa eenyuutu qabeenya guddaarra qabaa osoo hin taane, eenyuutu addunyaa irratti irra bareeda, irra namni irra dubbii isaa dhagaya akkasii miti. أيهم أحسن عملا، eenyu dalagaa bareedduu dalagee dalagaa isaa tolfataa jechuudhaaf jechuudha. فمن أخذها، namni addunyaa tana fudhate، بحقها، haqasiitiin، وأنفقها، qabeenya rabbi isaaf kennes ka sadaqate haquma keessatti, halaaletti jechuudha. وقام، bidiin isaatiin sirritti kan dhaabbate، نجا، akhiratti nagaya baha. Namni qabeenya rabbi isaaf laaffise khayriin dalagatee, ittiinis ibaadaa irrattis gargaarsaan godhate, waa hundattuu akhiratti nagaya baha jedhan. طيب، ومن أخذها، ammoo namni addunyaa tana fudhate haqa siitiin alatti, heera bakkatti kannamuu qabduun alattis ka sadaqatee bakka itti bahuu hin qabne ka baase, diin isaa namni lakkise, addunyaa jecha diin ka gurgure, akhiratti hongawaadha ta'a jedhan. والناس du'a aalamni ilmi namaa jiruu addunyaa tana keessatti mokkoramaadha jechuu. ما بين مقل، nama addunyaarraa jala fiigee dhugaadhaan waa xiqquma jala fiiguu fi ومستكثر، nama hedduu addunyuma jala fiiguu, namni wal dhaba jechuu. والموفق، namni gartee qunname jechuun، من حماه الله، nama rabbiin isa tiise kamilkaawe، من فتنتها، mokkora addunyaarraa rabbiin isa tiise. Riskii dalagatu halaal dalagata, haqa namaa firraa eega, haraam firraa eega, badii hunda firraa eega. Khayruma wanni isa jedhe inni yaadu addunyaa miti, aakhiraa arkachuu yaada. Addunyaan ammoo waan dalagu tana khayrii ittiin gargaarsifachuudhaaf, jannata ittiin arkachuu qofaaf yaada. Sun nama rabbiin isa waffaqeeya. وقد بين النبي صلى الله عليه وسلم، ergamaan rabbii addunyaa tana waan isiin taate ibsanii, ta'e namni isii jecha. Wal ajjeesu tana, ta namni isii jecha fira firraa muru, ta namni isii jecha ollaan ollaa jibbu tana, ta namni isii jecha wal tuffatu tana, Rabbi Rasuulli fakkeenya dhawanii akki jee, anna Allaaha Rabbiin ol tehe jee, mubtaliinaa Rabbiin nu mokkoreeti jira, biziinatin bereedina miidhagina addunyaatiin, liyaktabira iimaanana iimaana keenya kana laaluudhaaf mokkoree iimaana kana mirkaneessee laaluudhaaf. Faqaala akkini jee Rasuulli, inna addunyaa addunyaan tuni hulwa mi'ooytuudha jee. Addunyaan ni mi'ooyti. Addunyaan mi'ooytuudha. Maaliif namni wanni wal ajjeesaa jiruuf aangoo, qabeenya, mana bareedaa harkachuu, ifumaa guddifachuu, xamaa jechuu bara. Addunyaan ni mi'ooyti. Tanaaf namni wal fixaa jira. Tanaaf namni wal jibba. Tanaaf namni wal hin feene. Addunyaa tanaatu mi'aawa. Rasuulli je mi'a halwa ni mi'ooyti je addunyaan. Hijaaba irra mi'ooyti. Namni isii jecha wal fixaa hin jiru. Ka aangoo qabus ni du'a malee aangoo gadi hin lakkisu bara. Gad lakkisuu hin fedhu waan fedhee ta'a malee. Aangoo nama hunda fixee ifi irratti hafu fedha. Namni tujjaarrinis gowwoomsee akka fedhe godhee qabeenya harkachu fedha. Irran kaayyanne jechuu irraan dalagu. Nama akka fedhe karuma fedheenuu jechuu. Tanaaf addunyaan tun hulwa mi'ooytuudha. Khadira magarroodha. Ni mi'ooyti. Wa inna Allaha Rabbiin ol tehe mustaklifakum bakka addunyaa tana keessatti isin bootaa isin kaa'e, istikhlaafa isin godhe jechuudha. Istikhlaafa jechuun addunyaarra isin kaa'uu kanaaf, addunyaa keessa isin kaa'uu kanaaf, hii wanni addunyaa keessatti uumee addunyaa keessatti Rabbiin isin arkamsiiseef, hii fayanzur kayfa taamaluun waan isin dalaydan laaluufi. Maaliif olla firraa murtan moo rahima keessan firraa murtan moo kan baadiyyaa taatu daangaa walii cabsitanii wal ajjeeftan moo? Laal laal laal, warri magaalaatiis dukkaanuma ollaa qabdan sanii jecha wal fixxan moo? Sii galtee abbaay? Moo qabeenya addunyaa kanaaf fira firraa murtanii hawaasni hawaasa balleessa moo maaliifi Rabbiin laaluuf nama kana hunda addunyaa keessatti hambise jechuu Rabbiin. Fattaqullaa fattaqu duniyaa, duniyaa sodaadha. Rasuulaa Jaabir sallallahu alaihi wasallam, mokkora duniyaa sodaadha. Duniyaan mokkora qabdi. Aangoo hoggaa barbaadu seente nama hunda mataa irraa kuttee deemuu feete. Namni hoggaa aangoo barbaadu waan takka sodaatu. Namni qabeenya addunyaa maallaqa harkachuu fedhus mataa namaa ka harka yoo gurguree deema jechuudha. Irran kaa'an. Tanaaf fitinaa mokkora addunyaa sodaadhaa jee Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Wattaqun nisaa ammaas mokkora dubartii sodaadhaa jee. Laal, jarri lamaan kun wajji deema. Sii galtee? Muslimii odeessa hadiisa. Mokkora duniyaa, mokkora dubartii. Dubartiinis hoggaa kana qaama isii si garsiifte fiinoon tee ol dhooyte jechuu. Eeguma keessa buutee ifa garte, eeguma laga buute. Si galtee? Dubartiinis akkana qabdi. Jara lamaan mokkora isaanii firraa eegaa jee Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Mokkora addunyaatii fi ka dubartiidha jara lamaan firraa eegaadha. Akka fiinoo wal hin tuune jechuu. Wadduniyaa addunyaan tun haqiira gadi galoo waan fokkottuudha. Inda Allahi Rabbi biratti qadriin qabdu. Sadarkaan qabdu addunyaan Rabbi biratti. Kama warada Tirmiziin akkuma nu odeessetti Rasuula Rabbiitirraa sallallahu alaihi wasallam. Law kaanat addunyaa osoo addunyaan tun taate ta'dilu gatii ka qabdu osoo taate inda Allah Rabbi biratti osoo taqixxooytu taate janaaha ba'uuda goflaa bookee takka hanqas takkatti addunyaan osoo qixxooyte Rabbi biratti maa saqaa kaafirun minaa namni kaafiraa dhugaatii takka irraa hin dhugu sila. Addunyaa gatii hin qabne malee shorbatamaa. Dhugaatii bishaanii takka kaafirirraa hin dhugu osoo addunyaan Rabbi biratti gatii ka qabdu taate jechuudha. Tanaaf wadduniyaa addunyaan madmuuma waan gartee jibbamtuu fokkottuudha, maaliif Rabbi biratti gatii hin qabdu jechuudha. Illaa istisnaa jechuudha. Yoo taate malee illaa maa kaana fi xaa'atillah waan ibaadaa ittiin godhan ibaadaa Rabbii keessatti khayriin dalaguu yoo taate, aw a'aana aleehaa yookaa ibaadaa irrattii fi zikrii irrattiin gargaarsifachuu, ilmii ittiin barachuu irra gargaarsifachuu, akka hadiisa keessatti odeeffametti alaa jee Rasuul sallallahu alaihi wasallam, inna addunyaa mal'uuna addunyaan tun abaaramtuudha, wa mal'uunum abaara mal'uunum maa fiihaa wanni isii keessa jirus abaaramaadha. Maaliif? Illaa zikrallah yoo zikrii Rabbii taate malee, wamaa walaah zikrii Rabbiitii fi waan san walii qabu aalimaa fi nama barsiisa barasiisaa fi barataa yoo taate. Qaala Sa'iid bin Musayyab akka jedhan anna duniyaan tuni gadi galoo ta'uu keessatti fokkottuu ta'uu keessatti. Ilaa kulli maa nazala, woom gartee gadi galoo isii fakkaattu jala deemti. Wa anzala minhaa, namni isii, wa adalla minhaa, namni wanni addunyaa tanarra gatiin gadi galoon addunyaa gadii, man akhadahaa, nama addunyaa san fudhate haqa siitiin maletti yaa, wa xalabahaa, nama addunyaa barbaade heera karaa Rabbiin itti barbaadaan jeen alatti, akka haraam barbaaduudha, haraamitti harkachuudha, dhala nyaatee maallaqa fiduudha, nama gowwoomsee fiduudha, badii zinaabee bunnaabeetii keessa waan adda addaa, badii saggaalummaa dalaganii fiduudha, karaa gartee Rabbiin haraam godheen addunyaa nama maallaqa san fiduutu addunyaa tanaa gadiya. Walmaqsuudu, duwa aayata reefu dabre san irraa, addunyaan fokkottuu yookaan gartee isiin tun jechuun mokkora isiif irraa eegaa jechuun kuni, jaalattanii jaalalti addunyaa daangaa isinitti hin dabrin jechuudha. Addunyaa dhugaan jaalattanii lubbuu teessan kannitanii fi gara addunyaa erkattanii akhiraa ifin irraanfatinaadha jechuudha. Waqad walaa aleha, amma talabu rizqi, rizqii barbaaduun, deemtee dalagachuun kuni humaan qabu. Rizqii dalaga halaal barbaaddachuun, sababa gootee deemtee dalagachuun, lilqiyaam bi'amali saalih, dalagaa saaliha dalaydee ittiin sadaqachuun, ifiirraa jiraattee maatii ta'e jiraachisuun kuni waan bareedaadha jechuudha. Waan diinitti kaasu jechuudha. Diinittis, addunyattis, akhirattis jechuudha. Kuni shari'attis waan gaariidha. Kuni Rabbiin subhaana wa ta'ala akkuma jee jechuu, Rabbiin dubbateeti: huwa alladhii ja'ala lakumul arda, dachii Rabbiin kan isinii godhe, dhaluulan, dachii isiniif laaffise, manarra ijaartan, manni kan jiine godhe, wal qixxeessee isinii laaffise jechuu, dachii isiniif laaffise, dooniinis bahararra deemtan, xayyaaraanis ni deemtan, makiinaanis irra deemti, waa hundaanuu irra deemti. Tanaaf Rabbiin famshuu fi manaakibiha, deema, biyya feetan dhaqaa, faranjii haa ta'u, biyya feetan deema dala, garuu fi fakuluu min rizqi, rizqii nyaadha, halaal malee waan biraan nyaatin, halaal malee waan biraan dalagin. Biyya feete deemi dalagadhu, rizqii deemi barbaaddadhu, amantii teetiin addan bayin, khayruma dalagi bakka deemtu jechuudha. Tanaaf Rasuulli sallallahu alaihi wasallam akki jedhan: ni'mal maalu saalih, ni'mal maalu saalih, way waa tolee qabeenyi isaa gaariin ka halaal irraa dalagamee argame waa tolee hiijan, limar'in saalihin, ilma namaa saalihaaf. Abbaan saaliha qabeenyi saaliha jechuudha. Halaal irraa dalagee fide. Huurkee halaal irraa dalagee fide, yaa salaam, dubbii wal fudhatte jechuudha. Rawaa Muhammad. وقال سعيد بن مسيب كجي: لا خير، خير كيسن تنجرت، في من لا يحب هذا المال، لا خير، nama gartee qabeenya kanan jaalanne، يحصل به رحمة ربي، itti harkachuudhaaf, nagaya ittiin bahuudhaaf, durummaa ittiin barbaaduudhaaf, maali kuni nama khayriin keessa jirtuu miti. Namni an addunyaan barbaaduu jee taa'u, kan miskiinummaa keessa taa'u, kuni khayrii hin qabu. Deemaa dalagaa jetti shari'aan, sossohi dalagi jetti shari'aan, deem dalagi, dalagi, dalaguun barbaachisaadha jechuudha. Ilmi namaa namarraa duroomuu qaba, dalagatee ifi harkatee jiraachuu qaba jechuudha. Halaaluma haa taatu qofa jechuudha. Tanaaf akka nama jihaadatti jiruuti namni deemee riskii barbaadu. طيب، وقال ابن تيمية نكجي: فحرص الرجل على المال، bololuun gurbaan qabeenya irratti dhiirti tuni، والشرف يوجب فساد الدين، keessaafuu يوجب فساد الدين. فأما مجرد الحب، yoo gartee sharafa gartee hin qabaanne, maallaquma caalchisee ka maallaqaa bololu yoo taate, kuni diin balleeysa. Ammoo mujarrad maallaquma qofa jaalattee ka qalbiin tee gartee إذا كان الإنسان يفعل ما أمر الله، qalbii waan Rabbi itti ajaje daleydu, waan Rabbiin irraa dhoorke irraa dhoorkamu، ويخاف مقام ربه، fuulduree Rabbii isaa dhaabbatee waggaa gaafatamu kan sodaatu, kana sodaatee Rabbii isaa hamtu, lubbuu isaa hamtuu irraa dhoorkee ka khayrii ka dalagachiisu، فإن الله، nama kana Rabbiin لا يعاقبه، hin qixaatuu jan. Waan على مثل ما هذا، waan akkanaa irratti jaalala addunyaa kanaaf, maaliif inni addunyaa jaalatee jalan fiine, haraam irraa fagaachuu jira, halaal dalagu jira, waan Rabbiin irraa jaalatu dalagu jira jechuu, khayrii dalagu jira jechuu, addunyaaf hin bitamne jechuu. Gabaabdutti addunyaadhaaf hin bitamne, addunyaa akhiraa gurguree addunyaa hin bitanne jechuu. ومما، wanni gartee يزهد المؤمن aaf, akka inni gartee addunyaa diin isaa gurguree addunyaa hin bitanne wanni isa godha mu'mina jechuudha, xiqqeenya addunyaan kun humaa bu'aa dhabuu isii beekuu qaba. Namni mu'minaa tokko akka nama kaafiraa ta'uu hin qabu. Kaafirri addunyaa jaalatee bololee bakka fedhe irraa walitti qaba. Namni mu'uminaa akkas ta'uu hin qabu jechuudha. Maaliif? Waa fataha lahum zaharaa duniyaadha, ilillii yookaan jaalala addunyaadha jechuudha. Kana banatee jala jaalatee jala deemuu hin qabu. Haala jiruu addunyaa tanatti addunyaa tana qofa hiffadhee waan biraa dhiisuu hin qabu jechuudha. Tanaaf Rabbiin Nabi Muhammadiin akki jeen alayhi salaatu wassalaam, falaa tu'jibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, akkana jeen jechuudha. Sin ajaa'ibsiisin, sitti sin dinqisiisin qabeenyi munaafiqaa, warra munaafiqaa kunii fi ilmaan isaaniitii fi qabeenyi isaaniitiiya. Bareedina qabeenya isaanii ilaaltee, bareedina gartee ilmaan isaaniitii fi qabeenya isaanii ilaaltee, kuni kanaaf qalbii sin jaalachiisinii. Booddeen jara kana lamaanii, ilmaan isaaniitii fi badaan sayyi'aa gartee karaa badaa dalagu kun jechuudha. Kunii fi isaanis walumaanuu booddeen isaanii karaa ibiddaatii jechuudha. Tayyib. Innamaa yuriidullah liya'adhibahum biha, isaan qixaaxu Rabbiin addunyattiis akhirattillee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jechu. Maaliif? Waan isaan karaarraa maqaniif, qabeenyaas haraamirraa walitti qabanii, akkasuma waa hundaa'u ilmaanis karaar akka karuma isaanii waan deemaniif. Tanaaf yaxsabuuna annamaa numidduhum bihi min maalin wa baniin jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ummanni gartee gariin kan gartee akka gartee ummata munaafiqaa kun hin jiru. Yaxsabuuna, ka isaan yaadanii isaanitti fakkaatu jechuudha. Mee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jaa? Tayyib. Sayaan gartee ummanni kun sanii sayaayii jee Rabbiin. Yaxsabuuna annamaa numidduhum bihi min maalin wa baniin. Sa jarri kun itti fakkaattee dhiiroo, warri addunyaa gammadu kun, ka waan maallaqa harkaa qaban kanaa bololu, ka kana jaalatu, ka kanaa gammadu kun, wanni nuti qabeenya isaaniif hoggaa kanninu, ilmaan isaaniif kanninu, jiruu addunyaa tana keessatti ni'imaa isaanii jarjarsine seyanii, kana haaqa godhatanii seyanii. Min maali wa baniin kana nusaari'u lahum fil khayraat, Rabbiin isaan jaalataayi, nu jaalataa, nu qananiise jedhanii dubbiin akkasitti fakkaatte jara kana. Eegaa Rabbiin qabeenya kanneefi ilmaanis kannee, mana bareedaa kannee, rahaa godhanii hoggaa jiraatan kana, nuti jara kana jaalannee isaan qananiisuudha, khayrii isaanii jarjarsinee itti fakkaattee, akkuma addunyaa irratti gartee nu qananiisee akhiran nu qananiisan jedhu gariin namaa. Nuti sadarkaan namaa wal dhabdii jaa, nuti Rabbiin addunyattuu nu qananiise, akhiraffa maal gaafattaa warra jedhu sani jechuu. Warri akkasii kuni, aboo, dubbiin akka isin jettan kanaa miti. Eerra ilmaan fayyaa isinii godhee, qabeenyi naga isinii ba'ee, rahat jiraachuu jirtanii, garuu dubbiin waa akkasii miti. Bal laa yashuuruun, nin beeyne malee, isinif fakkaatte malee, dubbii waa akkasii miti. Wanni nuti isinii kannineef istidraaj jechuu. Dhiiroo, Rabbiif galata galchitan moo galata hin galchitanii? Yoo galata galchu baattan, isiniif irraa quban qabne isin qabuudhaaf, isin halaakuudhaafi. Isin garuu waan san quban qabdanii. Hoggaa qabeenya isinii kanninee, fayyaa isinii kanninee, ilmaan isinii kanninee, waa hundaan isin gammachiifne kanaaya dubbiin akkasii mee jechuu. Ammoo haalli mu'minaa addunyaa keessatti kasajiinin akka nama hidhaa jiruuti. Maaliif hidhaa jira namni mu'minaa? Hidhamee osoo hidhaa taa'u hin taane, haraam, waan haraam hunda teessuma tokko yoo taa'e, namni waan harke hunda dirgim godheeti nyaata. Namni mu'minaa garuu waan san hunda hin tuqu, ifirraa eega jechuu, akka nama hidhaa jiruuti. Maaliif akka nama hidhaa jiruuti? Amrii Rabbii fudhata. Halaal dalaga. Haraam irraa fagaata. Waan dalagu keessatti if hubachaa dalaga. Waa hunda keessattuu. Waan nyaatu hubachaa nyaata. Wanni tun halaali moo jee, ta uffatu hubatee uffata. Halaali moo haraami jee dabaafatee jechuudha. Si galtee? Tanaaf namni mu'minaa hidhaa jira jan addunyaa keessatti. Akka fedhe bashannanuu hin danda'u. Akka fedhetti bashannanuu hin danda'u kaa. Yoo dubartii taates rifeensa banaa gad lakkiftee, akka feetee rahaa gootee, jiinsii itti keeysee bashannanuu hin dandeessu. Maaliif? Mana hidhaa jirti. Rabbiin haraam irra godhe jechuu bara. Si galtee? Akhiratti isii waan qananiisuuf hidha uffadhu jeenni uffatti. Dhiiraas ta'ee dubartiis ta'ee jechuu. Tanaaf kassajiini amrii Rabbii namni waan fudhatee waan deemuuf akka nama mana hidhaa jiruuti. Maaliif? Limaa yantaziruu, qananii akhiratti waan eeggatuuf jecha, achitti waan qanani'uufi namni mu'minaatii fi kaafiraa wal dhabaa jedha. Ammoo kaafirri bilisummaadha qaba asirratti. Waan fedhe dalaga. Waan fedhe hunda hojjeta. Inni mana hidhaa keessa hin jiru, waan fedhe hojjetaa jedhan. Maaliif? Dalagee waan fedhe hoggaa hubate azaabaa isa eeggata akhiratti jechuudha. Tanaaf Rasuulli sallallahu alaihi wasallam akki jedhan, addunyaa sijn. Duniyaan mana hidhaati mu'uminaaf, ammoo kaafiraaf jannataa jedhan. Mana hidhaati jechuun hidhaa jira osoo hin taane haraamii fi halaal firraa eegee waan dalaguuf wanni hundi isaa halaali miti. Farshoon isarratti haraami. Zinaan isarratti haraami. Si galtee waa hundi waan niin dalaga je'ee silaa kaafirri dalagu namni mu'minaa dalaguun haraami jechuu namni islaamaa aakiratti waan bashannanuuf jecha jechuu. Xayyib. ومما يبين حقارتها wanni fokkina addunyaa kanaa nuuf bayaansu سرعة انقضائها daftee sirraa deemti وفناء لذتها hanqa fedhe mi'aan isiitis daftee deemti. Amma ka zinaa godhu haa jennu fakkeenya. Yeroo takkittii zinaa godhu sanitti yoo gammade daftee kuttee sheenaan boodaan dhufa jechuu. Ka farshoo dhugus booda sheenaan dhufa jechuu. Kan haraam nyaatu waa hundinuu addunyaa tanarratti wanniin isiidha lazzaan yookaan mi'aan isii daftee kutti. Mi'aan isiidha daftee deemti jechuu. Daftee dhumti. أنها زائلة sirraa deemti jechuu. Waan hafiinsi hin qabne haraam siif fiinxa siif hin ba'u wannummaan takka illee jechuudha. Amma قريب dhiyootti irra yookaan siif biraa deema yookaan isii si biraa deema jechuu addunyaan. ولا يخلد فيها المؤمن mu'minni addunyaa keessatti hin waaru. كما قال تعالى rabbiin akka jedhe وما الحياة الدنيا jiruun addunyaa tuni meeshaa nama daguuti malee ta keessa waaranii miti jedhu. Du'a rasuulli kiyya صلى الله عليه وسلم wallaahi rabbiin kakadhe ما الدنيا duniyaa waan taane في الآخرة aakhiraa bira hoggaa qabne isii fi aakhiraa miizaana irra hoggaa goone wal bira keenye إلا مثل ما يجعل أحدكم addunyaa fi aakhiraa wal cinaa qabdee yoo laalte akka fakkiin tokkoon keessan quba isaa kana fuudhee bahara keessa gakkaayee hoggaa ol fuudhe waan qubni deebi'uun san laalu akkasii addunyaan fakkii akkasii qabdi aakhiraa biratti jechuudha. Wanni takka namni irraa fuutu hin jirtu nageema fira firraa murtee rahima kee firraa murtee nama tuffattee ollaa jibbitee aangoo barbaaddee kaan ajjeeftee kaan akka feete goota malee addunyaarraa wanni ati harkattu hin jirtu sheenaa malee hin qabdu booddeen. Duuba mokkorrii addunyaadhaa kuni tokkoffaan جمع الدنيا namni addunyaarra mokkorame hoggaa siin jaan جمع الدنيا addunyaa wali qabuudha. Addunyaa nama wali qabu maalii wali qaba maallaqa faa من طريق حرام karaa haraamiin nama maallaqa wali qabu jechuudha. من الربا dhala baankii dhala nyaattu kaayyatee baankii sanirraa maallaqa wali qabachuudha. والغش nama dagee maallaqa fiduu. والسرقة hatee maallaqa harkachuu. وعدم المبالاة dantaa dhabuu باكتساب المال maallaqa bakka irraa fide dantaa dhabuu أهو من حلال حلال irraa immoo حرام irraa kan jenne فيخوض في الشبهات waan isarra wal fakkaate hunda keessa seenee ويستحل مظالم الناس namaas miidhee ajjeesee haqa isaanii saamu halaal godhate waa hunda jechuun. قال تعالى rabbiin akki jee يا أيها الناس yaa ilmaan namaa yaa namaa addunyaa irratti isin uumne كلوا nyaadhaa مما في الأرض waan dachii keessa jiru halaal nyaadhaa waan dachii irraa isinii mayru waan kara fooniitiinis beeyladaa waan halaal isinii goone nyaadhaa kara midhaaniitiin waan dachii isinii baafne mishingaa xaafii boqqolloo maal jetta waa hunda kara kuduraatiin burtukaana muuza maal jeetiin maal dhiisa waan halaal nyaadhaa halaal isinii goone nyaadhaa طيبا waan gaggaarii qulqullii tadaguun keessa hin jirre takajibni keessa hin jirre waan halaal nyaadhaa. ولا تتبعوا hin deemina خطوات الشيطان tarkaanfii xurree shayxaana jara inni kun xilaata keessanii karaa jallinaa isin oofa aduwwii keessanii firraa eegaa jira rabbiin. Hadiisa Bukaarii keessatti rasuulli kijaan صلى الله عليه وسلم يأتي ni dhufaa jan على الناس nama kanarra zamanaatu dhufa zamana namni dantaa hin qabne ما أخذ waan fudhatus raahees dantaa hin qabu numa fudhachuu malee من حلال halaal irraa immoo haraam irraa zamana santu dhufaa jee rasuul صلى الله عليه وسلم. Zamana namni waan fudhatu hunda numa darbuu kiishuma kaayachuu fi gachi kaayachuu malee bakka irraa dhufte dantaa hin qabneetu dhufaa jan. وأكال حرام warruma haraam nyaatuu dhufa jan ينتظرهم isaan ni eeggata مشهد halaaqaa isaan eeggata gaafii guddoo isaan eeggata jara kana guyyaa qiyaamaa jechuudha. Lammaffaan المبالغة daangaa dabru wasanaa boo في الاشتغال بجمعها maallaqa wali qabuu keessatti daangaa dabruun salaata dabarsitee addunyumaa jecha hangartee yeroon eegganne biiziif gootee qalbii tee mokkortee bareedina addunyaa miidhagina isii kuni zikrii rabbii irraa si deebisuudha jedhan. Mokkoraan addunyaan mokkoramuu jechuun. Anil qiyaam bil faraa'id, waajiba Rabbiin sirratti waajiba godhe dhiiftee. Namni gariin amma dukkaana dalaga. Salaanni gaa azaaname, salaata booda, xiqqisho booda ja qada guura galgala jechuu. Yaa subhaanallah, galgala walii eegaleeti yeroo dhaqqabeessan salaati tan dhaqqabin galgala walit salaata jechuu. Kan baadiyyaatis imaama tokkoon achi akaafee fixa osuma ja'uuti salaata dabarsa. Akkas nama gooti jechuu. Daangaa Rabbiin nama dabarsiifti. Tanaaf Rabbiin, yaa ayyuhalladiina aamanuu, warri shari'aa tiyyatti, yaa warra Rabbitti amantanii shari'aa Rabbiin buuse tana jaalattanii fudhattanii jala deemtanii, halaal halaali beeytanii dalagattanii, haraam haraami beeytanii irraa fagaattan, laa tulhiikum, isin biiziin godhin. Mana arabaa daleena itti gariin amma dubartiin aboo namaaf daleynaati, osuma gaa mana namaa daleyna osuma jettuuti dalagaa yeroo irraa dabarsiti salaata. Fakkeenyaaf, dalagattiin jiru osuma isiin jettuuti asriidhaas osuma dalaydu magriibni itti ga'a. Magriibas osuma isiin dalaga jirtuuti ishaayin itti geessi. Si galtee? Yeroo ishaayii azaanan magriiba salaatti. Akkanaa jira jechuu namni. Khalaas, tanaaf Rabbiin laa tulhiikum, isinin shayaakalin, biizii isinin godhin, qabeenyi keessan, ilmaan keessan, salaata Rabbii irra, zikrii Rabbii irra. Warri kun biizii isa godhe warra akhiratti warra hongawee jedhan. Sadaffaan alghuluw, jaalala fi mahabbati duniyaa, addunyaa jaalachuu keessatti daangaa dabru, walahthu waraa'a saraabiya, saraaba isii jala deemu, asuma taa'ee tujjaarummaa hisaaba halkan taa'ee. Warra akkasii jiramma raatiba damoosa dalagaa takka hoggaa seene dura taakka ji'arra seene bara damoosa hisaabee, baatii tanatti hanganaa dhufa, baatii dhuftu akkana ta'a, baatii taan akkana ta'a, walitti hoggaan qabe akkanaan godha, asirraa hoggaan qabe akkasiin godha, achirraa gaage achii godha, osuma maarreen godha, achiin godha ja'uuti. Kala saraaba janiin. Saraab jechuun namni dheebote hoggaa biyya gammoojjii keessa deemu iyyaan hoggaa laale bishaan itti fakkaatti, bira hoggaa dhaqa waan jiran jechuu. Akkas taha namni daangaa dabra addunyaa kana hisaabuu keessatti. Bakkuma maallaqni irraa dhufus irrumaa fiduuf qofaaf tattaaffii godha jechuu. Tanaaf xam'aa qaba namni gariin, irraa baasuun fedhu, ifii irraa nyaatu ni jabeessa, nyaatarraa nyaatu. Xama'a jedhaniin bar namni xama'aan akka nama bakiila irra hamaadhaatti, namni sun xama'aa namni qabu bakiila san irra hamaadha. Daanga dabra jechuu jaalachuu keessatti bukhliitu gaa bakiilummaan isin dhufti. Fayyamnaa huquuqa naas, haqa namaatis hin kafalu, narraa irratti ja'a. Ifiifis warra isaatiifis humaan kannu. Haati mana isaa nafaqaa gayaa irraan harkattu. Ijoolleen isaa uffata gayaa irraan harkattu. Inni mataan isaa uffata bareedaa irraan uffatu. Nyaata gaarii irraa nyaatu. Bakiila dhiiraa fi dubartiin qabu uummata Rabbiinis hin fedhu, namni illee hin fedhu jechuudha. Kanaaf haqa namaa warra dhoorku jira. Wayatakallaqu bilkadib, maalleen hin jiru barja. Inshaallah hoggaan harkadhee isinii kanna. Maarree banna bira hin jiru. Maarree akkas ta'e humaja jechuudha. Warra akkanaa jira. Tadriis alal muslimiin jechuudha. Ummata kanaa jira jechuudha. Tanaaf Rabbiin, waman yuuqa shuha nafsii faulaa'ika humul muflihuun, namni bakiilummaa hin qabne, ka qabeenya sadaqatu, ka lubbuun isaa bakiilummaa hin qabne, waa hundarraa walabaa, kuni warra milkaawe jechuudha. Si galtee? Bakiilummaa irraa isa najaa nu haa baasu. Waqaala Ibraahim ibnu Adham akki jee, qillatul hirsi, xiqqoo bolola xiqqaachuun, waxxama, xama'aan xiqqaachuun ammaas tawrisu sidq, dhuga harkataa jenna. Namni gartee xama'aa hedduu hin qabne, jaalala addunyaa hawwii gartee hedduu jalan kunne, xama'aa kan qabne jechuudha. Ammaas walwara Rabbi sodaachuu harkata namni. Namni yoo addunyaa jala bololu baate, waan Rabbi isaa kan irraa sadaqatee xiqqoo qabu qana'aa qabaatee alhamdulillah yoo jee, ni'ima harka dhugaadha, nama dhugaatti imaan harkata, soda harkata jechuudha. Ammoo namni bolola guddisu, addunyaa jala qaxama'aa qabu, narraa irratti yoo irratti isaan itti guuta kaja'u, kuni ni gammi hiraarii fi yaada malee hin qabdu yaa. Afraffaan, an tastahwidha duniyaa ala, duniyaan tun ala jal hammu, yaada isaa, fikirii sammuusaa oggaa seente. Namni dhugaa addunyaan khalaas sammuu isaa fudhatte, waa kaayina qaama isaa hunda guutuu keessa seente, hatta ta'mi basiirata, ija isaa beeysiti, ija keessaa jechuu. Namni dhugaa addunyaa jaalatee jaalatee keessa kute, khalaas ta aakhira dhawa, wahuma feete itti himtuun fudhatu jechuudha. Fayaghdabu li'ajli duniyaa, qarshii takka yoo akka maletti duraa baafte. Mataa sirraa muruu fedha. Wanni isa aarsaa addunyaa. Wayardaa li'ajlihaa waatti kanninaan jaalate ammaas. Maallaqaaf jecha addunyaa jecha jaalata addunyaaf jecha aara jechuudha. Wayuuxii li'ajlihaa hoggaa kanus addunyumaa jecha kanna maallaqa. Wayamna'u li'ajlihaa sanumaa jecha dhoorka jechuudha. Hanqasiin nama geessi yaa. Addunyaan tun asiin nama geessi. Nama gartee waa hunda bololli hoggaa as dhufe karaa kanaan nama geesse jechuudha. Wamin aadami guddoon akhxaara ta'alluqa fitnaa mokkora addunyaatti namni hoggaa rarra'e wal jara shadiidi hedduu jala fiige bahar fiigee amma namni jiru doonii yaabbatee deema. Salaata quban qabu bara. Ka'eetimma addunyaa tana barbaada biyya faranjii dhaqa fakkeenyaaf yookaan biyya arabaa dhaqa. Rakkina doonii irra dabre sanii irraanfatee addunyuma jala fiigu malee ibaadaa irraanfata. Hoggaa biyya faranjii dhaqees faranjumaa wajjin farshoos hoggaa isaan dhugan dhugu zinaas wajji godhu kana nama muddi jechuu namni. Kanaan nama muddi jechuu namni. Addunyaan hoggaa achiin nama geesse bololli hoggaa nama mudate namni aakhiraa irraanfachuu eegala. Kalaas qalbiin isaa cufamte ijjiniis hin agartu. Ummata ammaan tana diqaala dadhalle jedhanii mootummaa irraa maallaqa nyaatu kun akkami addunyaa jecha fiigu jira jechuudha. Ilmaan maalaa dadhala nuti diqaala dadhalle jedhanii maallaqa warra nyaatu hin jiru. Karaa jira bara. Kalaas namni hoggaanii fi ijji isaa cufamte qalbiin isaa cufamte maallaquma fiduudha bakka feete haa taatu. Numa fidi jechuu kalaas. Haati jechuma addunyuma jala fiiguu. Ka farshoo dhugu harka wajji dhuguu, ka zinaa godhu wajji godhuu, ibaadaa dhiisee wajji deemuu, dubartiinis hoggaa biyya faranjii dheetti ta dur silaa hijaaba uffattu, hijaabninis amma faashina ta'e dhiyoo tana hedduu waan nama ajaa'ibsiisu. Faashina ta'e amma hijaabninis jiinsii ajaa'ibaatti kaayaniituma rifeensuma qofa dhoysu ta'e. Dhiiroo faashina akkamtu deemaan jira. Bara na ajaa'ibsiisu dubbiin tuni. Ani hin beeku diinumaa fatwuma tana bakka irraa fidaniis sheeyni fatwaa godhu kijibaanis akkasiittis guutee jira. Rabbi isaan haa qajeelchu. Waan akkasiitiin uma taati warra jiru jira bara. Jiinsii ajaa'ibatti keesseeti kara duwwaa si garsiisaa rifeensa sirraa dhoysiti. Ajaa'iban jettuu dhiiroo. Waan ajaa'ibaati. Si galtee namni oggaa qalbiin cufamte waa hundi cufamte kana mudata. Bareedina miidhagina addunyaa jala fiiguu eegalaaya. Waltifaati qalbi liziinatihaa qalbiin dur kheyrii qabdu ta hijaaba feetu ta waa hunda feetu kana jala deemuu eegalti. Wuqu'u tanaafusi dorgommii dhufa amma. Madmuum dorgommii jibbamtuu beyna almuslimiin jidduma muslimaatii fi afraad wa duwal mimmaa yuurisu tanaazu. Khalaas dorgommii maallaqa keessatti asiin fiiguu fi haasidummaa dhufa. Wal adaawaa xilaatummaa dhufa. Wal bagdaa wal jibbuu dhufa. Firri fira jibbuun ollaan ollaa jibbuun haa ilmoo fi haadha abbaa fi kun hundi wal jibbuun asirraa dhufti jechuudha. Wattafarruqu min ajli siraa addunyaa jecha namni wal qooduu eegala jechuudha. Saahibnummaan kee si jaalatu addunyaan si gana. Firri kee si gana. Namni hundi si gana. Namni dhugaa addunyaa jala fiigi. Hawaasni adda fagaateeti kun dhufa jechuudha. Haati manaatii abbaan manaanu wal jibbee namni rakkoon tun dhufti jechuudha. Wal jibbuu addunyaa jecha wal ajjeesuu isii jecha kanaa dhufa jechuudha. Ajli siraa ala ri'aasa aangoo jecha wal ajjeesuu, wal amwaal qabeenyaa jecha wal fixuu dhufa. Wal masaalih shakhsiyyaa waan gartee bu'aa ifii harkatu masaaliha dantaa isaatiif dantaa ifiitii jecha nama biraa dhabamsiisuu eegala jechuudha. Haala iftitaahi zahrati duniyaa hoggaa miidhagni addunyaa nama baname ilma namaa feeti firri firan beeku saahibni saahiban beeku abbaa fi ilmoo wal hin beekan haadhaa fi ilmoo wal hin beekan dubbiin achi nama muddi. Wa kasrati alghinaa tujjaarummaan hoggaa heddummaatti kama haddara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam nabiyyiin akki jee zaman ammaa kana keessatti jechuudha. Rasuulli maal jee sallallahu alaihi wasallam fawallaahi jee Rabbiin kakadhe mal faqru akhsha alaykum waa miskiinummaa isin irratti hin sodaadhu jeen. Walaakinni akhsha wannin isin irraa sodaadhu an tubsata alaykum duniyaa duniyaan Rabbi isin bal'isee duniyaan is harkattanii kamaa busitat alaa man kaana qablakum akka warra isiniin duraatiif bal'ifamtee harkatanitti qanani'anitti bashannanitti isaan qablakum fatanaafasuuha wa keessatti wal dorgomanii kamaa tanaafasuuha fatanaafasuuha keessatti wal dorgomtanii kamaa tanaafasuuha akka isaan keessa wal dorgomanitti watuhlikakum isin halaaku kama ahlakatukum akka kama ahlakatuhum akka isaan halaaktetti isin halaakuun sodaadhee je namni akhiraa irraanfatee addunyaa irratti wal dorgomu fooqii abalu jaare kunis jaaru makiinaa abalu biti kunis bitu kunis maaree biti hin bitu halaal haraamiin jechuu namni akhiraa irraanfatee. Khalas rakkoon tana jechuudha. وفي صحيح مسلم كيستي خدرا بخاري مسلم توديسي، قال رسول صلى الله عليه وسلم كجي: إذا فتحت عليكم، وقا إسن الرب نمتي فارسي في روم، بي إيراني في بي غرتي روم تنوغا برم، أي قوم أنتم متى غرتي غافسي بانا، أي قوم أنتم، أي قوم أنتم، إسن أمة خميجين غافسا. قال عبد الرحمن بن عوف كجي: نقول كما أمرنا الله. إيه وقاسن إسن إيسي جرتني جين، gaafa biyya Fursi Iraan bantan، gaafa biyyata Room bantan، ummata gartee Room kana eessa jirtan jennaan، qaala nuti gaa نقول كما أمرنا الله، akkuma Rabbiin nuun jeesan taana akkasumaa jeen. قال رسول صلى الله عليه وسلم: أو غير ذلك، kana malee hin jiru jeen. تتنافسون، wal dorgomuudhaa teeysanii jeen. ثم تتحاسدون، haasidummaa dhufa jeellaan. Illaa haasidummaan tun bilaashitti dhuftu bar. Waanyummaan namni gaa dura dorgommii eegalee itti aantee haasidummaan dhufti. Bara haasida oggaa siin jedhan kana, dorgommii oggaa siin jedhan, amma namoonni dukkaana qabuu jiran kanneen iyyatiyyaan harkarra dukkaanni isaanii lamaan akkana wal bira jira. Kan isa kanarraa bituu dhufu koottu jee yaama, kun kaan koottu jaan itti gurgura, iyyatiyyaa hin arge. Kakaan dukkaana kaan irraa bituuf ichi deemu jiru koottu jeeni ifiif itti gurgurate jechuudha. Akkas nama gooti namni addunyaan tun oggaa dorgommii ture. Riskii namuu adda qabaan hin jirtu. Dalagaa ta'us waan fedhe ta'us anummaa na harkadhu. Duuba tanaaf Rasuulli kije: ثم تحاسدون، wal dorgommii keessa oggaa fiitan haasidummaan jiru. Har'a namni haasidummaa, namni mara amma dalagaa takka na geessu ittiin sin geessu, nama firasaa barbaadee geessa malee sin geessu. Nama hunda hin geessan. Bakka san yoo dhaqe hoo, nama tokkummaa dalagaa yoo geessite, warri gartee kaambaanii fi kana keessa dalagu tokko oggaa dalagaa takka fuutee nama san geessite, asumaa mala si baasee nama sir itti gaafatamaadhaan wal ta'ee ati bakka tanaa soqochiisa. Itti gaafatamaa wal ta'eetuma sii kana waan ati hin qabne haasawee haasawee atichii si baasee bakka san seena namni. Namnummaan ati geessite jechuudha. Hilaa sadarkaa tanaa qabdi addunyaan wal dorgomuun waan laaften sayin. Namni bakka san irraa fi nama baaseeti. Amma namni dalagaa qabu ka makiinaa waa fuudhu yoo ta'e, nama gartee duraan nama san fuudhu hammeenya isaatti haasaweetti fi nama sana achii kuchiisee geessa. Dubartii yoo taate, dubartii takka dalagaa geessite, bakka durii fi dalaytu hammeenya isii sanitti himteeti ifii bakka san qabattee ol kuchi bar. Dubbiin jabduudha yaa boy. Dorgommiin hoggaa dhufti haasidummaa dhufa jechuudha. Waanyummaa dhufa. Namni anummaa na harkadhuu jira. Ooyiruu nama tokko yoo tolte, ooyiruu san balleessee ifii hirkachuu fedha jechuudha. اقتربت صلاة المغرب. تتنافسون، wal dorgomtan jee addunyaa keessatti. ثم تتحاسدون، dorgommii bira kuttaniiti haasidummaa waanyummaa eegaltan jeen. ثم، san booda hoo jennaan، تتدابرون، duudoo waliin gartan. Kunis kanaan dubbisu, kunis kanaan dubbisu. خلاص namni waliin beeku, namnummaan dur wal beeku jechuun. Si galtee kana. ثم تتباغضون، kana booda wal jibbuu dhufa, namni harkaa walii dadhaba. أو نحو ذلك، يوخاو فكي كان يجو. ثم تنطلقون، نديمتم مساكن المهاجرين، خرا gartee mana muhaajirtoota bakka dur manni isaan qubatan hoggaa فتجعلون بعضهم على رقاب بعض، gariin keessa riqaaba garii gootanii mataa walirraa muru seenaname jechuudha. أما حال الفقر، ammoo haalli miskiinummaatii fi وضيق الحال، jiruun rakkoo fitnaan isii، والتنادي على عدم وجود ما يدعو للتنافس، akka ummata kaaniitii miti. Wal dhabiinsi asitti jiru akka nama warra qabeenya qabuutii miti. Isin miskiinaa wal lola jettanii miti, nama qabeenya qabu irra wal jibba. Miskiinni hedduu waan irra wal jibbu sanuu hin qabu. Namni miskiinaa waan irra wal jibbu hin qabu jechuudha. Akkana jechuun kiyya miskiinummaa keessa taa'a jechuu osoo hin taane, addunyaas dalagi, Rabbiin irraanfatin. Addunyaan qalbii isin seenin jechuu barbaadeeti. Maaliif? Irra hedduu nafseen miskiinaa tuni yeroo hunda dhiifama walii gooti. Irra walii dabarti. Namni gartee qabeenya hedduu hin qabne kun kaan waliin fedhu jechuudha. Ammoo المؤمن الحق، namni muuminni dhugaadhaa، يجعل همه، yaanni isaa guddaan, hammii isaa jannata harkachuu. Aangoo harkachuudha miti, jannata harkachuudha ka yaadu jechuudha. Jannata harkachuudha. Si galtee منصب على عمل الآخرة، sa'aa jannata keessatti sadarkaa guddoo harkachuudha muuminni ka yaadu. فيحرص، ni bolola، على اغتنام، yeroo tana keessa fayyadachuu, kara sadaqaatiinis kara khayrii dalaguutiinis. وقطف الصالحات وقته، yeroo isaa saaliha khayrii dalaguu keessatti fixataan. مسابقة في الخيرات، namni mu'mina khayrii keessa wal dorgoma jechuudha. Khayrii keessa wal dorgoma. ولا ينسى نصيبه من الدنيا، addunyaas dalagachuu hin dhiisu. Qooda isaa addunyaa irrattis dalagachuu hin dhiisu. Aakhiraadhaattis dalagachuu hin dhiisu. Akka Ali ibn Abi Taalib jee. Maal jaale radiyallahu anhu? Hoggaanii fi aakhiraa dalaytu akka nama boruu du'u dalagii je, akka nama amma du'u gartee, akka nama boru du'utti. Addunyaa hoggaa dalagattus akka nama umrii guutuu jiraattuu dalagattuu, umrii guutuu addunyaa irra jiraatutti dalagadhuu je. Maaliif? Namni muumina addunyaas ni dalagata, aakhiraas ni dalagata jechuudha. Walaa yaj'alu dunyaa, addunyaa qofa sammuu isaa, aqlii keessa kaayee, qalbii isaa keessa kaayee hin deemu. Maaliif? Qalbii isaa keessa iimaanaa jira jechuudha. Wabtaghi fiimaa ataaka Allahu daara al-aakhira jennaan, Qaaruun qabeenya Rabbiin kanneefi dalagatee hoggaa fide, aboo waan Rabbi sii kanne kana keessatti sadaqadhuusi, miskiinaas gargaari, khayriinis dalagi, waan akka masjiidaatiin madarasaan jaari, khayriin dalagadhu jennaani dide jechu. Walaan tansa nasiiba, qooda kee addunyaa irratti isin irraanfatin, addunyaas dalagadhu, aakhiraas dalagadhu jennaan, Rabbi ani beekumsa kiyyaanin, aqlii tiyyaanin fidee, Rabbiin qabeenya qabnaa kanne jee, Rabbiin isumaa fidachisanuu, qabeenyuma isaatii fidachisanuu citiin jeen jechuudha. Tayyib, Sufyaan Thawriin akki jee: khudh min addunyaa, addunyaa irraa fudhadhu, libadanika, qaama keetiif itti nyaatta, ni dhuyda, namatti naajamtu jechuudha. Wa khudh min al-aakhirati, aakhiraafis fudhadhu, aakhiraa teetiif, libaqaa'ik, achitti waan yeroo dheertuu si teessisu jechuudha. Addunyaa irra dalagadhu, ilmaan kee itti gargaari, lubbuu tee itti gargaari, fira kee itti gargaari, dhabaa namaa itti gargaari jechuudha. Wannaasu namni wal dhaba. Bifa lama qaba. Ni gaggabaabsa. Alawwalu, namarraa tokkoffaan ka duraa, man yaglibu alaa qalbii hubbu dunyaa. Nama addunyaa jaalalti addunyaa tun isa injifattuu jira. Fayuuthiruhaa, aakhiraarra addunyaa caalchisa. Aakhiraarra nama addunyaa caalchisuu jiraaya. Wayafrixu fi diini, diinsaa keessatti daangaa dabre, dantaan qabu. Ibaadaan isaa, salaan isaa dantaan qabu. Maallaquma fidu, dalaguma jala fiigu jechuudha. Si galee? Wayansarifu hammuhu wa qalbuhu wa imaaratu, wannummaan yaadaa fi fikrii isaa hundinuu karaa addunyaa deebiti. Walaw alaa hisaabi kharaabi aakhiratii, osoo aakhiraan akka jirtu kabaddullee taate, maallaquma harkachuudha yaadaaya. Nama akkanaatti jira jechuudha. Waada haalu ahlu duniyaa, warra addunyaan mokkorame jara kana jechuudha. Ka Rasuulli sallallahu alaihi wasallam akkana jeen isaan keessatti: ta'isa, hongawe, kasaare, abdu diinaar, gabrichi maallaqaa, ka maallaquma bitatee fi ka dirhama bitatee fi kanuma addunyaa kanaan gurgure jechuudha. Maaliif? Jarri kun hoggaanii fi qabeenyuma addunyaa kana jaalatee kanaan diin isaa gurguruu eegale. In uxiya radiya, yoo addunyaa kanniteef ni jaalata. Wallam yuutaa sakata, addunyaa yoo harkanne ni dallana. Kuni warra hongee jechuudha. Kuni warra akkamii? Warra yoo Rabbiin miskiinummaa maa nu buuse jee salaata dhiisu. Ani maaliif akkana na godhe, isaa miskiinummaa na godhe, isaa tukkana na godhe, isaa akkana na godhe, khalaas, hojiin isaa addunyuma jala fiigu jechuu. Haraam hin jiru siin jaa bara, halaal malee waa hundinuu. Lammaffaan namarraa, man yasaa li kasbi rizqi, nama rizqii halaal dalagachuudhaaf deemu jira. Rizqii nama dalagatu jira deemee, liyakun yaj'alu dunyaa, laakin yaj'alu dunyaa fi yadi, kuni addunyaan harka keessa jirti. Walaa yaj'aluha fi qalbi, qalbii isaa keessa hin jirtu. Jara kanarraa Rabbi nu haa godhu. Wayaquum bihaqqillah, haqa Rabbii geessa, zakaa sirraa baasa. Wa huquuq ibaadi, haqa gabroottanii nama isa bira dalagees ni kafala. Wayakuunu zaahidan, dantaa bolola addunyaan qabu, inni gara aakhiraati jechuu, zaahideedha jechuu. Maaliif? Dantaa dhaba, jalan fiigu jechuu. Baadila lifadliha, sadarkaan isii wanni inni kannamu sadaqaa aakhira jechuu. Tanaaf Rabbiin akka jee, rijaalun, dhiirowwanii jira, laa tulihihim, warra isaan hin shaakalle nagganni addunyaadha, bitanii gurguruun, zikrii Rabbii irraa, salaata irraa. Azaannaan masjidatti arkamanii ka dhiiraa jechuu. Hoggaa adaane masjida dhaqa, salaanni geenyaan ka'ee kara masjidaa deema jechuu. Wa iqaami salaati, yeroo irra salaatan, zakaas ni baafata, yakhaafuun, ni sodaata, guyyaa gartee aakhiraa san sodaate jechuu. Guyyaa gartee ijjummaan sodaattu, ijjummaan teessi gadi deemsan, guyyaa san sodaatta jechuu. Kaanu yabi'uuna wa yashtaruun, ni isni bitanii ni gurguran, walaakin ammoo dukkaana qaban, waa hunda qaban, tujjaara, qabeenyaan sii qaban, ni dalagan, walaakin hoggaa azaana dhagayan achuma dhaaban jechuun. Azaana dhageenyaan cufan, hulaan isaanii cufamte, nagan isa dhaaban, karaan isaan deeman kara masjiidaati. Warra kanarraa Rabbiin waa godhu jechuun. Sadaffaan, man ya'ridu an duniyaa, nama addunyaarraa garagaluu jira. Bilkulliyya, guutumatti hin dalagatu, hin bobba'u, addunyaa tana hin dalagatu, irrumaa garagala. Wayaqudu an xalabi rizqi, aboo deem dalagadhu, hin dalagatu. Manuma taa'usee. Aboo deem dalagadhu dalagaa yaabbileessu hin dalagatu. Kun ka ajaa'ibaati. ويقعد عن طلب الرزق ولا يغنى نفسه عن السؤال. Nama gaafachuu hin dhiisu. Namuma gaafata. Ihsaan aboo na gargaara. Harka nama dura qabatee hin jiru. لله ورسول warri jiru tokko hin jiru. Warra sani. Warra kanaati jiraaya. Warra harka nama dura qabatu. Warra harka namaa eeggatu. Kadiimeen dalagannee jiraaya. وعطاياهم فيبذل نفسه وهذا مخالف خوني قرا هيرا قرا نبي محمد صلى الله عليه وسلم والدبا والفاليسا جچو صلى الله عليه وسلم قرا ساتي في قرا صحاباتي في قرا هندانو والفاليس خوني مسلك الصوفية قرا صوفيان ديمتو جچو صوفيان ورب تعالى خنرا سوني فإذا دلغت dhiisaniiti mana tattaan kaanis masjiiduma ta'a achi deema shari'aan dalagaa jetti. Tanaaf Rabbiin فإذا قضيت الصلاة salaata irraa baanaan jummaa ta'uu salaannaan kaanis ta'uu salaannaan فانتشروا في الأرض dachii keessa deemaatii riskii barbaada وابتغوا من فضل الله mana taa'anii riskii namatti hin dhuftuu jee Rabbiin deemaa jechuu. Umar bin Khaxaabiitu gaaf tokko ummata tokko Makka harama keessa tattaa'u tokko arge warra Rabbi gabbaru ibaada goona maali boo isin jennaan nuti warra Rabbi irratti hirkatee jan nuti warra Rabbi irratti hirkatee Rabbumaan nu nyaachisa jan dalagaa dhiisanii tattaa'an jechuudha. Isin warra gariin keessan garii nyaatu jeeti cafaqee deemaa kara dalagaa barbaadaa jeen dalagachuun barbaachisa jechuudha. طيب وفي الصحيحين أن النبي صلى الله عليه وسلم إرجما ربي أكجي لأن يحتطب أحدكم tokkoon keessan qoraan cabsee gurguruutu duyda isaarra fe'atee qoraan cabsee gurguruutu nama kadhatee kannaniifuu dhoorkatanuu kan beeyne sanirra isaaf caalaa fuula namaa dhaabbachuurra qoraan cabsitee gurgurachuutu irra caalaa jedhan. فليس في ديننا diin keenya keessatti gariin waan garii nyaachuun hin jirtu jechuudha. Salafa keessatti. قال عمر بن الخطاب kuma reefu dabarse إني لأرى الرجل فيعجبني gurbaaniin harkaan ajaa'ibsiisa jee. فيعجبني فأسأل أله مهنة namni kun maal dalaga jeetiin imaanni isaa na laalee na gammachiisee maal dalaga jeetiin gaafadhe jee Umar bin Khattaab. Yeroon gaafadhe فإن قيل لا dalagaan qabu yoo naan jaan namni sun sadarkaan isaa na biraa kufte jee. Naman dalaganne jennaan. Namni kun naman dalaganne jennaan kabajaan nama sanii qabu ni kuftii jee. Iyyatii irraa ni kufa jechuu. وقيل لأحمد بن حنبل نكجن ما تقول في من جلس في بيتي أو مسجدي نما مسجد متى وقمنا ساتا وقندلين كم جت قال لا أعمل شيئا حتى يأتيني حمن دلق وان كرسكين ندفتون ما جو من خيتي أنا في دوي ربي دنديتي قبا نما كانت كم قوت جنان هذا رجل جاهل العلم قل والله لا أجي أعمل قل بيكم ساسين قبو والله لا أجي أما سمع قول النبي دقيني وجعل نقرمت رزقين تحت ظل gaaddisa jalatti رمحي sayfii jalatti riskiin achi jirtiin beekuuyi karaa hundatti kun mana taa'uun hin jirtu jechuu si galtee. وقال حين ذكر كجي تغدو رسول صلى الله عليه وسلم وقا واي شمبرودا توكلا دبتي واي شمبرودا نو دبتي كان جي رسول صلى الله عليه وسلم fakkiin gartee nama Rabbi irratti hirkatu jechuudha akka fakkii shimbirrooti je ganama garaa duwwaa baatee riskii barbaade deemtee galgala garaa guuttatee deebitii je galgala garaa guuttatee deebiti. Si galtee tanaaf ilmi namaa dalagachuun barbaachisa abbummaan fedhee ta'uu harka namaa eeggachuu irra deemee dalagachuu qaba jechuudha. طيب afraffaan kuni nama sadaffaati. Namni sadaffaa kamaanaa hin qabne nama hin dalaganne nama dalagatu Rabbi nu haa godhu. Warri harka dubartii eeggatu sunumaan jiru taa'ee mana taa'ee dalagaatu hin jirre jee. Ani ilmoon nuu qabaati deemu nuu dalaga warri ja'uunis feetan gaana jaaladha feetan na jibba silaawuyi kunis hin jirtu shari'aa keessatti. Namni deemee dalagachuu qaba riskii barbaadu qaba waan Rabbi isaaf laaffise hin deddeemee. Afraffaan namarraa afraffaan من يكون عنده حرص شديد nama bolola jabaa qabu jira. على جمع الدنيا maallaqa wali qabuu keessatti. محبا wanni inni jaalatu الاكثار maallaqni isaa baankii guutuu qabeenya guddaa harkachuu أكثر wa yeroo hunda kara gartee kanuma harkachuuti deemaa jan مائلا إلى إمساك مع قيام بالفرائض في الجملة فهذا وإن كان على خير salaataas numa salaata akkasumaan garuu addunyaa tanaa bololee harkaa qaba jechuu hedduu jala fiigu jira isaa barra يخشى أن يكون قلبه ممتلئ qalbiin isaa dhukkuba hin mul'anne dhokattee jirti ibaadaarraa laafina fiddii ibaadaarraa laafina nama fiddi kuniisii jan. Tayyib, maaliif tanaaf innal akthariina warra gartee hedduu qaburra, nama qabeenya guddaa qabu gartee wanni qaburra kan gartee harka isaatiin khayri dalagu sani hirsa shadiid hedduu bololanii qabeenya jala fiiguun ifirraa eeguu qaba. Namni kuniisi wanni inni dalagi garuu law kaana libni aadama jee Rasuul sallallahu alaihi wasallam, ilmi namaa kun ilma namaa kanaaf layni lama osoo jiraate qabeenyarraa wanni isa garaasaa quubsaan jiru. Law kaana libni aadama, ilmi namaatiif osoo tahee jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, waadiyaani laga lama kan dahabaa waa hunda qabu min maaliin qabeenya hedduu osoo qabaate labtaqa sadaffaa barbaada jedhan. Ilmi namaa hammeenya keessa laga kana dahabni guutu kunis guutu kana hunda dhiisee sadaffaa barbaada ilmi namaa. Walaa yamla'u jawfa ibnu aadam, garaa ilma namaa wanni guutaan jirtu biyyee malee. Wayatuubu Allahu alaa man taab, Rabbii nama fedherra ni toobata. Muttafaqun alayh. Maaliif? Waqad dhamma Allahu yahudaa tana, Rabbiin jibbee wanni isaanii amala isaanii fokkotaa kana dubbatee. Walatajidannahum, yahudaa ni agarte je, ahrasa annaasi, bololaa namaa ta'uu agarta, alaa hayaatiin, addunyuma qofa makrii addunyumarra jaaranii tolchanii addunyumarratti bololuu isaanii agarte je. Hasanul Basriin akki je: man ahabba addunyaa, namni addunyaa jaalate, wasiiratu dhahab khawful aakhira, namni addunyaa jaalatee jala fiige kuni sodaan aakhiraa qalbii isaarraa ni deemtii jedhan. Gabricha gartee ilmi, man abdin yazdaadu ilman wa yazdaadu ala dunya hirsan illa izdaada ila Allah azza wa jalla bughdan. Na gabrichi gartee addunyuma bololu, addunyuma jala fiiguu fi barnootuma addunyaa barachuu fi addunyuma harkachuu namni fiigu kanuma kan jaalatu jibbansisaa qalbii Rabbiirraa fagaachuu jibbansaa kana itti fiddi jechuudha. Ta'e obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, addunyaa jecha wal dorgomuun tuni rakkoo hedduu qabdi. Fitnaan addunyaadhaa innama amwaalukum wa awlaadukum fitnaa jee. Qabeenyi keessan kun ka Rabbiin isiniif kanne ilmoo fi qabeenyinis mokkora jee. Maaliif? Ilmaanis diin irra yoo guddiftee qabeenya maaliif mokkora jechuuf ibaadaarraa yoo simeessan kasaaraadha. Garuu ilmaanis diin irra guddiftee waan qabdus akiraan dalaguudha. Egaa hadiisni waa'ee kanaa hedduudha. Fitnaa dubartiitis, qabeenyaas, fitnaa dubartiitis. وخلق الإنسان ضعيفا، ilmi namaa laafaa ta'e uumamee. قال ابن عباس رضي الله عنه أي وخلق الله الإنسان ضعيفا godhe لا يصبر على النساء، namni dubartii irraa obsuu hin danda'u laafaadha jan dubartii bira namni if eeggadhu abbaaye. وفي الصحيح قال النبي صلى الله عليه وسلم ما تركت بعدي، eega kiyya booda waan dhiifne فتنة mokkora hamtuu dhiirarratti mokkora jabaa dubartiirra jee sallallahu alaihi wasallam. Maaliif? Mokkorri dubartiidhaa kun dhiirarratti hedduudha jabaadha. زين للناس jee Rabbiin ilma namaatii miidhagee jira حب الشهوات, fedhiin nafseedha shahawaadha dubartiirraa je. Dubartii jaalachuun, ilmoo jaalachuun, maallaqaa fi ziqee je'eeti dubartii dura durse jechuudha. Namni hedduu dubartii tana feeti dhiirtii eessaafu tanumaani mokkoramee allayyaas nama neeti. وقال صلى الله عليه وسلم, karaa badiitii yoo deemte jechuu kiyya. إياكم, if eeggadhaa, والدخول على النساء, dubartii irratti ol seenuu irraa if eeggadhaadhaa jee Rasuulli. Isii kophaa jirtu ittiin seeninaa jee. Gurbaan tokko yoo obboleettii afara'eeta tajaartii obboleessa kiyya yoo taate yoo jennaan irraa if eegi jeen, sun du'a sanillee taatun seeninii jeen. Dhiiraa fi dubartiin maqoo.